Ashema kan jirtu daawwattoota FIB kuni qophii gola maatiiti. Qophiin gola maatii keenya har'a ammoo dhimmoota maatii wajjin wal qabatanii keessumaayyuu wal dhabdeen maatii keessatti sababoota garaagaraa mudatu maddi isaa maal ta'uu danda'a kan jedhuu fi akkasuma ammoo erga wal dhabanii booda ijoolleen maatii keessatti guddattu gara maatii tokkotti gortee haala guddattutu jira yookaan haadha bira yookaan abbaa biratti guddatti. Kun rakkoo eenyurratti irra caalaa isaatti kan xiinsammuudhaan miidhuu danda'u. Kanaafuu fallisaa maal ta'uu danda'a kan jedhu irrattidha kan mari'annu. Kanaafis ogeessa of biraan qabaa isaa waliin turtii taasisna kan hordoftan kabajaan isin affeereera. Tole daawwattoota keenya ogeessan of biraa qaba. Ogeessa xiinsammuu yookaan ogeessa saayikoloojii kan bira jiranii Dr. Goofaree Adishoo jedhamu isaa waliin turtii taasisnaa irraa barataa yaada qabdanis achuma maatii keessatti mari'achaa waliin turtii taasisaa dhimmoota nuti asii kaasnu maatii keessa jira waan ta'eef egaa Dr. Goofareen har'aa dhimma xiinsammuu wajjin wal qabatee rakkoo maatii keessatti mudatuu fi fala isaarratti kallattii nuu kaa'anii ni darbanii isaan irraa walumaan haa barannu ulfaadhaan jedha Dr. Yeroo keessan aarsaa gootanitti nu argamu keessaniif. Anis galatoomaan jedha. Waa'ee jireenya maatiitii fi maatiin akkamitti akka jiraachuu qabu akka mari'annuu fi waan affeertaniif isinis galatoomaa. Hayyee ulfaadhaa dhimma marii keenyatti seenna gamaatiin tokko hundee qabaa akkaataa qabaa maaliif akka ijaaramu sababa qaba. Meesumarraa hakaanu maatii miti maaliif ijaarama gaa'elli maaliif hundaa maaluma jechuudha dhimmichi kan jedhu namoonni kana dura dhimmoota kaasne irraa quba hin qabaatiin jiraachuu ni malanii afaan ogeessaa irraa yoo dubbatan immoo sirriitti ni galaa fi yaada jedhullee qabnanii mee akkamitti ilaalama gama xiinsammuudhaan isaa ta'u akkuma ogummaattu. Maatiin jireenya namni lama mucaan dhiiraa tokkoo fi mucaan durbaa tokko walii galteedhaanii jaalalaan wal hubachuudhaan fedha walii guutuudhaaf maatii ta'uudhaaf dirqama eenyuutiinis osoo hin taane wal jaalatanii wal filatanii hundeeffamuudha. Akka aadaattis akka jireenyaattis akka sabummaattis jireenya namni lama walii galee ijaarratudha gaa'elli. Yookaan jireenyi maatii jireenya namni lamni walii galee namni jireenya adda addaa jiraatu tokko walitti dhufee jaalalaan fedhaan walii galteedhaan ijaarratudha gaa'elli. Kana jechuun gaa'elli hundee maatiiti, gaa'elli hundee jireenyaati, gaa'elli hundee sabaati. Isa qofaayyuu miti gaa'elli hundeedhuma aadaati. Gaa'ela keessa maatii keessa aadaatu jira, jireenyatu jira, sabatu jira, lammiitu jira, qomootu jira. Kanaafuu jireenyi gaa'elaa jireenya nama lamaan eegalamu, jireenya namni lamaan itti jiraatu, garuu jireenya sabni keessa jiraatu, aadaan keessa jiraatu, afaan keessa jiraatu, qomoon keessa jiraatu, firri keessa jiraatudha. Jireenya akkuma salphaatti jalqabne akkuma salphaatti dhaabnuu miti. Jireenya uf danda'aadha. Instituutioniidha. Uf danda'aadha. Uf danda'ee jiraata. Eenyutu jiraata? Nama lamatutti jiraata. Wal horanii, maatii godhatanii, fira godhatanii, ollaa godhatanii nama lamatutti jiraata. Sababa nama lamaatiin ollaan itti jiraata. Firri itti jiraata. Naannoon itti jiraata. Sabni dhufee itti jiraata. Firri dhufee itti jiraata. Kanaafuu jireenyi gaa'elaatiif gaa'elli jireenya itti gaafatamummaati. Jireenya abbaan manaatiif haati manaa jaalala qofaan odoo hin taane, waliigaltee qofaanis odoo hin taane, fedhuma jireenyaa qofaan odoo hin taane jireenya itti gaafatamummaadhaan itti jiraatamudha. Itti gaafatamummaa inni haati manaa abbaa manaatiif itti gaafatamummaa qabdi, abbaan manaa immoo haadha manaatiif itti gaafatamummaa qabu. Itti gaafatamummaan kun bal'aadha. Hamma sabaatti deema. Hamma jireenya mana keessaatti deema. Kanaafuu gaa'elli ulfaatadha. Ulfina qabeessa. Safuu qaba. Jireenya wal hubatanii, jireenya wal fudhatanii, jireenya wal kabajanii, jireenya wal safeeffatanii jaalalaan itti jiraatanidha. Malee jireenya wal tuffiidhaan yookaan immoo fedhiidhuma miiraatiin itti seenanii jiraatamu qofaa miti. Fedhiin miiraa hin barbaachisa.
Fedhiinni xiinsammuu hin barbaachisa. Xiinsammuudhaan itti seenna. Yaadnee karoorfannee itti seenna. Haa ta'u malee jireenya safu qabeessa, ulfina qabeessa, humna qabeessa, humna qaba, humna namaaf ta'a, humna qabeessadha. Jireenya akkasitti jalqabame akkasitti itti jiraatamuudha gaa'illi. Tole, amma gaa'illi akka kanatti ibsamu kuni hawaasni akka kanatti kabaja qabuu fi yookaan immoo gama ogummaatiinis hiika akkasii qabu kan ammoo erga walitti dhufanii namoonni lamaan ijaaranii booda dhimmoota garaagaraatiin gara wal dhabdeetti deemanii. Wal dhabdeen sun achuma keessatti furamuu qabu immoo deemee gara jarreen lamaan walitti dhufanii dhimma hawaasummaa ta'e sana dhimma biyya ta'e sana diigu. Maalinni diigama sanaaf madda kan ta'u jennee yaaduu dandeenya. Wantoonni akkasii ni mudatan yeroo hedduu malee waan ta'eef. Maddi isaa hedduudha. Maddi gaa'illi hammas ulfaataa kabajamaa haa ta'u malee, jireenya jaalalaan hundaa'u haa ta'u malee, jireenya itti gaafatamummaa haa ta'u malee, namoonni gaafa jiraachuu jalqabanii, gaafa jireenya kanatti seenanii, jireenya kana dhuunfachuu jalqabanii, sababa garagaraatiin, hubannaa garagaraatiin, isa ulfina qabeessa kanatti jiraachuu dadhabu. Tokkoffaani hubannaa irraa ka'a. Gaa'illi kana haa jennu malee warri gaa'ilatti seenan kun hammam gaa'ila hubatu? Gaa'ila akkamitti hubatu? Aadaa itti guddatan keessatti akkamitti hubatu? Saba itti guddatan keessatti akkamitti hubatu? Hubannaa irraa ka'a, beekumsa irraa ka'a. Gaa'ilatti yoon seenu maaliifan seenaa jedhee namni tokko of gaafachuu qaba. Gaa'ilatti seenuudhaaf miiraan qophaa'uu qaba namni tokko. Qaamaan qophaa'uu qaba namni tokko. Beekumsaan jireenya beekumsaan itti jiraannudha. Beekumsaan akkamittan jireenya kana keessa jiraadha jedhee beekee itti seenuu qaba. Beekee itti seenuu qaba. Yommuu oduu hin beekin itti seene gaafa jiraachuu jalqabu inni yaadee fi inni jiraachuu jalqabu garaagara ta'a. Miiraan hin qophoofne, yaadaan hin qophoofne, sammuudhaan hin qophoofne, beekumsaan hin qophoofne, qaamaan hin qophoofne dhufee itti lixaa gaafa itti lixu keessummaa ta'a. Tokko beekumsa irraa ka'a jechuudha. Lammaffaan immoo aadaadhuma itti jiraatu. Aadaa tokko keessatti jireenyi gaa'ilaa kun yoo naa taate wajjin hin jiraadha yoo ta'uu baatte immoo nan dhiisa. Ishiinis akkas jettee dhufti, innis akkas jedhee dhufa. Maal na dhibdeedhaan jechuudha. Maal jechuun yoo akkanan yaadinaa ta'e yoon itti gammade nan jiraadha. Yoo ta'uu baate immoo maal rakkinne. Maaliifuu mammaasni tokko baay'ee kan hin fudhatamne tokko jira. Haadha tokko jala sagalii. Jechuun yoo ishiin kun naa taate wajjin hin jiraadha yoo ta'uu baatte immoo kan hin biraa fuudha jedhanii 50 ta'anii seenu. Inni kunis aadaadhuma yookiin jireenyuma ofiitiif uummatan irraa kan ka'u beekumsa jireenyuma naannootti jireenyuma ofiitii haa kaawwatan kaayyoodhuma ofii kaawwatan san yoo dhabanii rakkina kanatti seenu. Inni sadaffaan immoo barumti keessa jirru kuni bara gaa'illi itti ulfina qabu miti. Bara gaa'illi itti fedha foonii qofatti yookaan akkuma naa tole. Wajjin jiraanna yoo naaf tolte. Wajjin jiraanna yoo naaf taate. Innis akkas jedha, ishiinis akkas jedha. Maaltu nama keessa kabaja sana keessa haxaa'e? Maalni wanti kun? Ufuntummaadha. Garas dhufuun barbaade. Amma barri nu keessa jirru kuni bara namni ufumaa ofiitii jiraatudha. Waliitiif jiraachuu utuu hin taane wal gargaaruudhaan, wal hubachuudhaan, wal jaalachuudhaan, wal danda'uudhaan bara itti jiraatamuu utuu hin taane bara namni ufumaa ofiitii jiraatudha. Individualist isa jennu kana. Eessarraa dhufee hubannaa garaagaraarraa dhufe hin bal'ata garas hin deemnu. Kanaaf ani hamma gammachuun koo naa guuteettiin itti jiraadha. Hamma fedha kootti dhimma ba'e yoo feeni koo naa ta'ee jiraate isni ani barbaadu naa ta'ee jira nan jiraadha. Inni ani barbaadu immoo naaf hin taane maaliifan rakkadha? Ufuntummaadha kuni. Bara kana keessa gaa'illi inni immoo kunis dhiibbaa uumaa jira.
Sila waa'ee gaa'elaa beekanitti seenuu dhabuutu rakkoo kana fida. Tokkoffaadha inni tokkoffaadha. Hubatanii beekanii akkamittiin jiraadha maaliifan jiraadha maaltu narraa eeggama maal godhuun qaba maal godhuun qabnu immoo maaltu narraan eeggamne itti gaafatamummaan koo eessa kun immoo itti gaafatamummaa abbaa manaati kun immoo itti gaafatamummaa haadha manaati kanan godhuu qaba jedhanii beekaniiti miti kan dhufan. Maalaan eenyu gadi maanis maatiin godhachuu qaba. Sin jaaladhe ishiinis akkas jetteenis akkas jedhe yookiin immoo nama namaa walitti dhufan ta'a qabeenyaa walitti dhufan ta'a naannoodhaa walitti dhufan ta'a waanuma tokko irraa ka'anii itti lixan uduu wanta tokko hubannaa gadi fageenyaan qabaatanii uduun ta'an haa ta'u malee hubannaadhuma kanaa immoo qabaatanii gaa'ilatti seenanii warri walitti bu'anis jiru immoo. Lachuu jiru. Seerumaanuu jaarsi walitti fidee eeyyen cidhii garaagaraa ta'ee eebbifamanii walitti dhufanis wal dhabuun immoo jira. Inuma jira. Isa sanittiin seenna inni immoo maalidha kan jennu isattiin seenna inni kun jeneraalii dubbataa jirra. Warra beekaniifis warra hin beekneefis inuma qunnama kun. Arfaffaanii ufuntummaadhaan siin jedhe. Shanaffaan immoo namoonni biraa dhufanii jireenya isaan jiraataa jiran kana harkatti ashuu danda'u harkatti busheessuu danda'u. Yommuu isaan harkatti busheessanii isa kaleessaa dagatanii isa har'aatiin of ilaaluu jalqabu. Isa kaleessa silaa itti dharra'anii fiiganii dhufanii itti lixasan dhiisanii inni harkatti dulloomee isa har'aatti of ilaaluu shanaffaa. Isa kaleessaa yoo irraanfachuu jalqabanidha. Sin jaaladhe nan dheebodhe nyaatan dhabe hirriban dhabe halkanii guyyaa isa kalee waliin jedhan san irraanfatanii yoo si taate malee yoo si ta'e malee waliin jedhanii isa dhufan san irraanfatanii jireenya har'aa gaafa madaaluu jalqaban rakkina kanatti lixu. Jireenya har'aa madaaluu jalqaban. Fakkeenyaaf qabeenya qabdi jedhee dhufee qabeenya hin qabdu. Mucaan argadha jedhee dhufee mucaan arganne. Ishiin akka jettee dhufte isa kaleessaa san irraanfatanii isa har'aatti yoo uf madaaluu jalqabanii rakkina kanatti seenu. Kun hundumaafi. Inni ja'affaan immoo namoonni rakkina kanatti dhufanii deemanii hamma gargar ba'utti kan dhufanii inni ja'affaanii yoo jireenya isaanii jireenya warra biraatti madaaluu jalqabanidha. Jireenyuma jiraatan kana ofii jiraachuu dhiisanii akka ebaluuttiin jiraadhaa. Akka maaloon sirbaa morma nama jallisa. Akka ebaluuttiin sirbaanii morma nama jallisaadha. Namni akka isaatti malee akka ollaatti hin jiraatu. Akka ebaluuttan jiraadha gaafa jiran akka arbaan tarkaanfadha jettee hilleetti fottotteedhu. Arbi guddaadha hilleettiin immoo xinnoodha. Kanaafuu akka isaatti akkasitti yoo jiraachuuf yaadanii gaa'illi kuni gufataa dhufa jireenyi isaa gufataa dhufa dukkanaa'aa dhufa dadhabaa dhufa jibbansi horatamaa dhufa. Inni ja'affaadha. Inni torbaffaan immoo walii galtee dhabuudha. Inni torbaffaan wal dhagahuu dhabuudha. Wal hubachuu dhabuudha. Gurra waliif kennuu dhabuudha inni torbaffaan. Wal hubachuu dhabuu. Isa Ingiliffaas miscommunication jennu san jechuudha. Wal hubachuu dhabuu isa waan inni jedhu ishiin dhagahuu dhiisuu inni waan inni jedhu waan ishiin jettu walii galuun kun walumatti wacuu walumatti iyyuu yoo ta'uudha torbaffaanii isa kana. Yoo walii galteen jidduu isaaniitti dhabamedha. Saddeettaffaan immoo qabeenya irratti. Qabeenya horatanii yookiin hin horanne isa Ingiliffaan faayinaansii jennu kana bajetii jennu kana. Maatii keessatti qabeenyi murteessaadha. Horii qabanitti yeroon horiidha. Wal wajjin jiraachuun horiidha. Wal hubachuun horiidha. Wal wajjin uffachuun horiidha. Lakkaachuun horiidha. Hojjetanii galuun horiidha. Isa kanatti yoo walii galuu dadhabane yookiin qabeenya abbaan yookiin inni salarii isa mindaan inni fudhatee dhufu yookiin kan ishiin hojjettee galtu yoo waan wal caalu ta'e anaan jiraataa jirta. Anatu si jiraachisaa jira. Yoo haati manaa jettu yoo abbaan manaa jettu horii qaban irratti horii isaantu walii caala. Waan tokko kan beeku qabnu. Jarra lamaantu dura walitti dhufe malee horiin duuba. Horii miti. Horii dhumaa qabaatanii oduu walitti dhufanii isaantu waliif caala malee horiidhaa miti kan isaan caalu. Kuni hubannaa namoonni dhabanii
gaa'illi ittiin boora'uudha, gaa'illi ittiin gufatudha. Qabeenya kan caalu jaalala haadha manaati malee jaalala qabeenyaati miti. Jaalala abbaa manaattu qabeenya isaa caala malee horiidha miti. Qabeenyaa miti. Qabeenya qabaachuun gaariidha. Qabeenyi sun isaaniif nagaa hin buusu yoo ta'e, isaan yoo hin jiraachifne yoo ta'e, maatii kana waan hin ijaarre yoo ta'e, maatii kanaaf humna waan hin taane yoo ta'e, maatii kanaaf nagaa waan hin taane yoo ta'e, maal isaanii godha? Jaalalli hin jiru gammachuu jaalala yoo isaaniif hin horre, nagaa yoo isaaniif hin horre, gadi ba'anii yoo ittiin hin ulfaanne, gadi ba'anii ittiin rispeektii yoo hin qabaanne maal isaanii godha? Inni 8ffaan faayinaansidha yookaan qabeenya kanarratti wal dhabu. Qabeenyadha. Waliigalteen jiru taanaan qabeenyumti guutee yoo jiraate akkatti maneej godhanii booddeetti dhufna hin diigama qabeenyumti sunu hin jiga qabeenyumti sunu inni salgaffaan immoo yeroo walii isaaniitiif dhabuudha. Haati manaatiif abbaan manaa tokko yeroo qabaachuu qabu. Yeroo taa'anii wal wajjin mari'atan, yeroo jireenya isaanii mari'atan, akkamitti jiraanna, akkamitti ijoollee keenya guddifanna, akkamitti qabeenya keenya bulfanna, akkamitti qabeenya horanna, akkamitti deemuu qabna jedhanii yeroo itti mari'atan qabaachuu qabu. Kana jechuun soodaree dhaquu qabu jechuu kooti miti. Manuma isaanii keessa taa'anii yeroo waliif kennuu qabu. Yeroo waliif kennanii hirriba dura ta'uu danda'a, hirriba keessa ta'uu danda'a, yeroo itti wal wajjin mari'atan qabaachuu qabu. Maal haa goonu jireenya keenya kana akkamitti mo'annee jiraanna? Akkamitti itti gammannee jiraanna? Isa dharraanee itti dhufne kana, isa barbaannee itti dhufne kana, isa barbaannee itti seenne kana akkamitti jiraachuu qabnaa jedhanii yeroo taa'anii wal wajjin mari'atan qabaachuu qabu. Salgaffaan yeroo waliif dhabuudha. Haati manaatiif abbaan manaa waan wal wajjin hin haasofne yoo ta'e jiraataan jiran. Wal oodanii waliin jiraataa jiru. Jireenya gaa'ilaa keessatti ooduun hin jiru. Walitti bu'uun jira. Walitti mufachuun jira. Haati manaatiif abbaan manaa fedhatu walitti buusa, yaadatu walitti buusa, jireenyatu walitti buusa. Wal wajjin jiru ka maal miilluu walitti bu'a. Walitti bu'uu danda'u garuu walitti mufatanii innis bokokee ishinis bokottee jiraachuu hin danda'an. Jireenya addaati miti kan. Jireenya amma walitti buune anis mana kootti atis mana keetti galtuu miti asumatti gallanu. Kun manni kun keenya teenyee wal wajjin inni duratti naan galle. Maal jechuu barbaadde ati? Maal an akkas jedhuun barbaade yaa jaalalloo ta'u? An akkas jedhuun barbaade yaa jaalallee koo, yaa koodee koo jedhanii wal wajjin ta'anii marachuu qabu. Maaliif haati manaa koodeedha? Abbaan manaa koodeedha. Koodee caaluudha isaan waliif. Hiriyyaa caaluudha walii isaaniitiif. Fira caaluudha. Already haati manaatiif abbaan manaa fira isaanii dhiisanii dhufanii jiru. Waliif fira ta'uudhaaf. Waliif koodee ta'uudhaaf. Waliif ollaa ta'uudhaaf. Waliif fira ta'uudhaaf. Waloo ifachuudhaaf dhufanii jiru. Kanaafuu taa'anii mari'achuu qabu. Inni salgaffaan isa kana. Inni biraa immoo durattis jedhee jira. Itti gaafatamummaa fudhachuu dhabu. Haati manaa itti gaafatamummaa manaa ishee qabdi. Akka aadaattis akka hawaasaattis itti gaafatamummaa qabdi. Abbaan manaas itti gaafatamummaa qaba. Itti gaafatamummaan abbaan manaa inni tokkoffaan haadha manaa isaatiif. Haati manaa immoo abbaa manaa isaatiif itti gaafatamummaa qabdi. Inni kun itti aana. Itti gaafatamummaa fudhachuu dhabuun kurnaffaan gaa'illi isaanii kun isa mana moofee utubaan jiguudhaaf akkas jedhe ta'a. Hin jallata. Mana gaariidhuma ijaartee waggoota keessatti maal ta'a adeemaa? Dulloomaa deemaa. Kas jedha. Jallata. Hin jallata. Garanaan kun buqqa'aa deemaa inni garanaa gabaabbataa deema. Uduma dhaqanii diiganii dhufee lafa ga'a. Ufumaan kufa. Kunis kanuma jechuudha. Kunis kanuma ta'a. Haati manaa itti gaafatamummaa ishee, abbaan manaa itti gaafatamummaa ishee yoo kana raawwatan jireenya salphaadha. Inni 11ffaan immoo amala jijjiiramoo horachuu. Kan duraan hin baratamne jechuudha. Unstable behavior. Isa kalee qabdu har'a dhabuu kee. Akka gaararraa bifa horachuu jechuudha. Gaararraa jijjiiramuu jechuudha. Waanuma argite fakkaata. Waanuma argan fakkaachuu. Inni kun gaa'ila keessatti mariin isaanii akka boora'u, sireen isaanii akka boora'u, bultiin isaanii akka boora'u, maaddiin isaanii akka boora'u, gadi ba'anii hiriyyaa biratti akka huqqatan daddaalachoo ta'u isaan godha. Amala unstable hin taane horachuun gaa'ila hin dulloomsa.
hindulloomsa qofa duntaane hin ajjeesa gaa'ila. Ofumaa inni salphatu kabaja dhabu jechuudha hawaasa biratti. Eeyyeen isa silaa ulfina argataa deeman guddataa deemanii xinnaataa deemu. Gadi bu'aa deemu. Ismoo abboo isa dhiisa abboo san dhaga'ini shiin dhaga'ini abboo. Ufiyyuun jiraanne maal namaaf taati? Ufiyyuun jiraanne maal namaaf ta'a? Namoonni kabaja isa kaleessa dhufanii harka rukuutanii ilil jedhanii ililleedhaan aadaadhaan nyaatanii sirbanii walitti dhufan suni abboodhiis kan isaanii jedhuutti dhufa. Maaltu kana fidee amala yeroo yerootti jijjiiramu akka gaararraa jijjiiramuun suni. Isa kana kan fidu bakka oolmaatii laata? Nan dhaqaa'een achi itti aaneen dhufa. Inni jijjiiramuun kuni walii amanamuu dhabuu irraa dhufa. Oolmaa irraa dhufa. Wal shakkuu irraa dhufa. Inni jijjiiramuun kun eessaa dhufa? Wal shakkuu irraa dhufa. Haati manaa abbaa manaa ishee amanuu qabdi. Abbaan manaa haadha manaa ishee amanuu qaba. Eeyyeen bareedduudha. Nama hundatu laaluu danda'a. Dubartiin immoo hundumatu laala. Dubartii hundumatu laala. Hundumatu jaalata. Garuu hunduma keessaa situ ishii jaalata. Ishiitu si jaalata. Amanuu qabdaati. Yommuu amalli jijjiiramu kuni oolmaa irraa dhufa. Wal amanuu dhabuu irraa dhufa. Wal shakkuu irraa dhufa. Isa qofaayyuu miti. Maal immoo har'a akkamaa sooftaayyuu akkamsi godhaayyuu gaafa kun dhufee inni jaalalli kaleessaa inni fuulli kaleessaa ifu sun mataan irraa bubuqqa'uu jalqaba ishee. Fuulli ishee kun dhodhoo'uu jalqaba. Kana jechuun waan biraatiin hin rakkattu jechuudha miti. Galgala gara mana isheetti waas deebitu gaddaa dhufti. Namni gammadaa dhufa isheen gaddaa dhufti. Oolmaan isin murteessa. Kanaaf gaa'ila kana gaa'ila isaanii bareedaa kana ulfina qabaataa kana kabajamoo kana isa silaa namni gaaddisa godhatu namaaf gaaddidduu ta'u namni itti boqatu ollaan itti boqatu sabni itti boqatu firri itti boqatu kana jiraachuudhaaf haati manaatiif abbaan manaa tokko wanta godhan qaban. Yoo kanan goonee gaafii ati duratti na gaafatte sanitti dhufa. Tole daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan qophii golamaatiiti kan waliin dubbataa jirru immoo Dooktar Goofaree waliin dhimmichi dhimma maatiiti. Maatiin tokko erga hundaa'ee booda sababa maaliin adda diigamuu danda'a? Erga diigamee immoo rakkoo inni keessatti uumuu danda'u maalinni kan jedhudha kan kaasaa jirru. Mee amma immoo maatiin erga adda diigamee booda ijoolleen achi keessatti dhalattee guddattee gar tokkotti cituun ishee nafu maatiin erga diigamte yookaan haadha biratti yookaan abbaa biratti guddachuutu jira. Inni kun immoo rakkoo maalii fidaa kan jedhutti deebina Dooktar. Meegaa maatiin kun rakkoo sababoota garaagaraatiin adda erga diigamanii booda ijoolleen achi keessatti horamte jirti. Inni guddaan isa sanadha kan dhimma xiyyeeffannoo argachuudhaa qabu. Yookaan abbaa biratti yookaan haadha biratti guddachuudhaaf dirqamte ijoolleen. Silaa 50-50 dhibbeentaa 50-50 qabatanii rakkoo jirus itti wal faana sheer godhanii ijoollee guddisuudhaaf dirqama fudhatanii turanii maatiin sun kan hundaa'u. Kun ta'uu baatee immoo gar tokkotti jiguun hin dhufa. Irra jireessa dhibbeentaa caalaa kan qabatu immoo ijoolleen baay'een kan guddattu haadha biratti irra jireessan. Abbaa biras ni jirti garuu caalmaansaa haadha bira jira. Mee dhiibbaan kun gara xiinsammuu saayikooloojiinis yoo laalle maal rakkoo inni fiduu danda'u maaliin? Dhuguma qabxiiwwan 12 ammanan dubbadhe kuni yommuu jarri kuni dammaqanii jireenya isaanii kana hin oolfanne ta'e gara wal gadhiisuutti dhufa. Gara gargar ba'uutti dhufa. Gara maatiin kun gara jigiinsaatti dhufuu danda'a. Maatiin kun yoo jigu waa hedduutu bada. Ijoollee qofaa miti. Firummaatu bada. Firummaa gara haadha manaatiin uumametu bada. Gara abbaa manaatiin uumametu bada. Ollummaatu bada. Duratti koodee jedheera. Koodummaa santu bada. Ati kootii. Ati ani kan keeti ati immoo kiyya inni wajjin jedhan sun jaalalli hin bada. Qabeenya horatantu bada. Mana ijaarantu bada. Saba ijaarantu bada. Maaliifuu jarri kun wal danda'uu dhabiinsa isaanii irra. Kana qofaayyuu miti. Tokkummaa isaan uummatan tokkummaa isaaniitu bada. Sababa isaaniitiin immoo tokkummaa isaaniitti warra dabalametu hundatu bada. Lammaffaa inni biraa immoo isaanuma lamaantu waliif diina ta'a.
Warri fira waliin ture sanatu. Warri kalee koodee walii turan. Warri kalee jaalalloo walii turan. Warri kalee hiriyyaa walii turan. Warri kalee gaaddidduu walii turan suni diinummaatu jidduu isaaniitti dhufa. Sababa diinummaa isaaniitiin warroonni dhufanii isaanitti makaman hundis diina ta'u hin bittinnaa'u. Hin jiga. Tokkummaan isaanii hin jiga. Waliif keessummaa ta'u deebanii. Diinummaa qofaa miti. Waliif waan isaanitti hin dubbatin, waan ishiinitti hin dubbatin jechuutu dhufa. Achi keessatti immoo wanni guddaan namni guddaan miidhamu immoo ijoolleedha. Yoo ijoollee horatanii jiraatan. Inni kun yoo ijoollee horachuu baatanidha inni olaanu kun. Yoo ijoollee qabaatan immoo ijoolleen sun tokkoffaa sammuudhaan hiyyoomatti. Lammaffaa addummaa horatti. Individual maaliifuu jaalala hin qabane. Jaalala hiyyummaa jaalalaatu isaantu qunnama. Hafuura abbaa dhabu. Ijoolleen haadhaaf abbaa wajjin yoo jiraattu hin gabbatti. Hin gammaddi. Nama hin qaba jetti. Abbaan koo naa jira jetti. Abbaan gaaddisa ijoolleedhaaf. Uduma gadi ba'an iyyuu sodaatanii abbaayyeen jira jedhu. Abbaa humna godhatu. Gaafa haatii fi abbaan gargar ba'anii ijoolleen tun sodaattu taati. Sadaffaa. Hin bir'atu. Arfaffaa abdiin godhatani. Shanaffaa maatii ta'uu isaaniittu boru maatii ta'uu isaaniittu hin leeyya'u hin qaana'u. Ja'affaa yoo barattoota ta'ani yoo ijoollee ollaa wajjin jiraatani ijoollee ollaa kanatti makamuu hin danda'ani yoo barattoota ta'anii sammuu tasgabbaadhaan qo'achuu hin danda'anii barachuu hin danda'ani. Yeroodhuma hunda sapaareetidii ta'u yommuu ijoolleen kolfitee taphattu isaan addatti ba'u. Xiinsammuun isaanii hin miidhama. Psychologically mental illness sammuun isaanii dhukkubsattoota ta'u. Sammuu dhukkubsattoota qofaayyuu miti. Agreesiivii ta'u. Yeroodhuma hunda hin lolu. Waanuma xinnoo waanuma ijoolleen qaldiidhuma keessatti ta'uma keessatti qoosa keessatti isaan hin lolu. Agreesiivii ta'u torbaffaa. Agreesiivii qofaayyuu miti. Yeroodhuma hunda diinummaatu isaan keessatti uumama. Yookiin abbaadhuma isaanii san jibbu yookiin haadhuma isaanii wajjin jiraatan kana abbaayyee akkas gootee jedhuuni. Maaliifuu abbaan yoo bakkeetti argee akka haatii isaanii isa jibbitetti isaanitti dubbata. Ishinis immoo akka abbaan isaanii hamaa ta'ee itti dubbatti. Yookiin abbaadhaaf diina ta'u yookiin haadhaaf diina ta'u. Ijoolleen kun fira malee guddatu. Jaalala malee guddatu. Obsa malee guddatu. Isa silaa namni gammadee ijoolleen gammadee gara mana barumsaa fiidduu isaan waan ijoolleen mana barumsaatti isaaniin jedhan yaadu. Isa yaaddaa adeemu. Sodaattuu ta'u. Abdiin qabani. Humnan qabani. Tasgabbiin qabani. Kanaaf naannoo keessattis haa ta'u mana barumsaattis haa ta'u mana isaanii keessattis tasgabbaa'oo hin taane ijoolleen kun. Unstable naachuu yeroodhuma hunda unstabiliidha. Amma itti gaafatamummaa fudhatee namni guddisus kun yeroo kana jechuudha. Silaa gar tokkotti citteetti ijoolleen inni itti gaafatamummaa sana baattate sun silaa ijoolleen kun rakkoo kanaaf akka hin saaxilamneef hamma danda'ame gama qabeenyaan illee miidhamuu ni mala ta'a. Gadi ba'ee hojjetee waan gaarii argatee ijoollee sana akka kaleessaa sana waltumsanii ijaaranii deeman sana ta'uu dhiisuu danda'a ta'a. Kanaaf waan ijoollee sanaaf malu hanga danda'ame akkamitti guutuu qabamoo maal inni kan gochuu qabu sila? Inni rakkisaadha. Salphaa miti inni. Haati manaa kuni haati ijoollee tuni hojii qabdii laata? Galii qabdii laata? Fedha ijoollee kanaa guutuudhaaf miira qabdii laata? Keessi isii kun kakaadhaa laata? Qophooftuudhaa laata? Xiinsammuun ishee hammam nagaa qaba? Hammam qophaa'aadha? Harka isheerra maaltu jira laata? Dhuguma seerri hin eeyyama ijoolleen amma waggaa 18tti haadha wajjin akka taatuudha. Manni murtii akkas jedha.
akka dirqamaattis gara haadhaatti fudhatamti ijoolleen kun. Haati yoo qabaatti hamma qabduu waan qabduun gargaaruudhuma. Wanni ishiirraa eegamu waan qabduu jaalala isaa qabaattu, horii isaa qabaattu, maalii isaa qabaattu amma dandeesse ijoollee sanii fi dadhabuun dirqamuma ishiiti gaafa abbaa manaatiin gargar baate. Akka seeraatti immoo abbaan manaa sunis ijoollee kana gargaaruun dirqama isaati. Garuu gargaare jechuun jaalala isaan lamaanii sanii ijaaree jechuudha miti. Iddoon qaawwi duratti jedhe sun achuma jiraata. Qaawwi duratti jedhe sun achuma jiraata. Garuu maal godhuu qabde haati kun hamma dandeessetti waan dandeesse godhuudha. Inni lammaffaa immoo hamma danda'ametti hama abbaa manaa ijoollee ishiitti himuu irraa aniif abbaan manaa yookaan aniif abbaan keessanii yaadaan walii galuu dhabne ijoollee wal jaalannaa irrasii jettee ijoollee gara jaalalaatti abbaadha waan gootee isaa gootuu dhossitee reeffa eessa fiddaa jedhama mammaanni tokko. Maaliifuu gaafa du'ee inuma mul'ata jechuudha. Kanaafuu hama saasoftee gaarii saasoftee ijoolleen kun boru abbaa keenya jechuun isaanii naafu. Kanaafuu waluma qixa. Walii galuu dhabanii addaan baanii garuu abbaan isaanii isaanuma haati isiidhuma jaalalaan obsaan ijoolleen kun jaralachiifu akka ta'anitti yoo guddiste gaariidha. Garuu obsaaf humna nama gaafata. Haati abbaan illee akkasuma jechuudha. Abbaanis akkasuma yoo gara abbaattis dhufanii abbaanis isa haadhaafan jedhe kana godhuu qaba. Wal gargaraa ba'an malee ila waan tokko hubachuu qabna. Abbaan manaa tokko haati manaa tokko hammamis hama ta'anii gargaraa ba'an malee yaadni isaanii waluma keessa jira. Yoomuu yoo ta'e. That is the psychology. Waluma keessa jira. Wal gadhiisanii waggaa 40tti jaarsi tokko du'e. Naa jaartiin bu'aa teesse. Haati ebaluu bu'aa teesse jennaan eenyuuf jennaan abbaa manaa isa ganamaatiif jedhan. Waggaa 40 booddee. Waggaa 40 booddee arras mushurraa koo jettee teesse. Maal jechuudha? Even inni lammata fuudhee wajjumaan bu'aa taa'eef abbaa manaa ganamaatti du'ee sammuun gargar hin bahu yaadni gargar hin bahu. Isa jalqabaa isa ganamaa waan. Inni ganamaa sun gargar hin bahu. Maaliifuu jidduu isaaniitti wanti uumame tokko jira. Ijoolleedhaan ta'a, miiraan ta'uu danda'a, emotional isa jennu jechuudha. Wayim feeling isa jennu kanaan kan jidduu isaaniitti wanti guduunfame tokko jira. Qaamaan gargaraa ba'an malee wanti gargar isaan hin baafne tokko jira. Amma namni kan dogongoru isa kana. Abbaa manaa koo isa ganamaa itti waggaa 10 guutteerti. Haadha manaa koo ishii ganamaa tokko dur yoo teenyee wajjin haasoo nu bee jedha. Hin yaadata jechuudha duubatti deebi'anii. Eeyyeen duubatti deebi'anii dadhabinni gargar isaan haa baasu malee guduunfaan wayii jira jechuudha sana. Kanaafuu guduunfaan kun waan hin banneef abbaanis haatis ijoollee kana qixa laalanii qixa guddisuu qaban kanuma jara lachiitiyyuu danda'u. Amma humna dhabuu wajjin wal qabatee immoo yeroo baay'ee amma gaafa rakkatanu abbaanis gaafa rakkatu yookaan haati gaafa rakkattu geessanii akkootti yookaan warra duraa isaan guddisee isaan rakkisee isaan itti dhama'anii itti gaafatamummaa bahatanii maatii isaan guddisetti deebisanii immoo ba'aa biraa geessutu jira. Kana jechuun amma ana akka kootti ba'aan sun akkoo sanaaf yookaan akaakayyuu sana qofaaf miteedha yaada. Hawaasa irratti ba'aa biraa dabaluu jechuudha. Itti gaafatamummaa ofii bahachuu dhabanii. Inni kun amma akkam ta'uu danda'a dhiibbaan sun immoo maal uumuu danda'a amma mochi deebi'ee silaasaan sun ofii boqanne yeroo boqonnaa keenyaati yeroo jedhanitti ba'aan biraa yeroo isaanitti dabalamus ni mul'ata. Inni kun gara lamaan dhufuu danda'a. Tokkoffaa dhuguma jireenya gaa'ilaa qabaattee intalli kuni ijoollee godhattee rakkinni kun qunnamee abbaa manaatiin gargar baatee gara akkaawutti yoo deebite ta'e innis uf danda'aadha. Yookiin immoo dingatuma immoo ijoollee godhattee yoo gara akkaawuu deebite gara akkaawutti deebi'uun kun waa lamaani. Hojjettee waa fiduudhaaf ijoolleen akkaawudhaan akka guddattu yoo goote wal wajjin jiraataa jiru akkaawus gargaaraa jiru rakkina hin qabnu kun jaalalaan walii galteedhaani. Ishiin hojjettee dhuftee abbaan manaa ishiitis hojjetee dhufee akkaawwan isaanii wajjin jiraattee
yoo guddisaa jiraatte rakkina hin qabu kun. Garuu yoo fidanii akkaawoo irratti gatanii akaakayyuu irratti gatanii ofii waan jiraatan ta'e inni kun ba'aa guddaadha. Saba keessattis yeroo tokko tokko qaanii qaba. Akka haadha eebaluu jedhamti akkaawwan. Akka haadha eebaluu nan ijoollee walitti guuree guddisaaree jedhu warri ollaatti tuffatamuutu jira. Akkaawwan sun immoo gadi baatee ofii ofiitii hojjetattee waa argachuu dhabdi hin hidhamti mana keessatti. Eegumsa ijoollee irratti yeroo Eegumsa ijoollee irratti hidhamti. Tuffiin jira, dhabiinsi jira, rakkachuun jira. Humna qabaniin waan ijoollee sanaa guutamuu qabus guutuu dhabu. Guutuu hin danda'an. Humna hin qabanii jaalala qabaachuu danda'u. Silaa waan ijoolleen sun barbaaddu immoo ijoollee saniif godhuu hin danda'an. Humna hin qabani. Warri humna qabaatu jiraachuu danda'a. Humnumaa warri qaban sun immoo qaaniin immoo cinaadhaan jira. Warri immoo humna hin qabne qaaniinis jira, humnis jira. Ijoolleen jidduu kanatti immoo hin hiyyoomatti. Ijoolleen jidduu kanatti immoo hin rakkatti. Kanaafuu ijoolleen kun maal jetti? Jaalala malee guddatu saba jibbuutti ka'u, fira jibbuutti ka'u, haadha jibbuutti ka'u. Akkuma simbiraan ofiin guddadhee jedhuutti ka'u. Kuni akkaawwatti kennachuun yoo jaalalaa fi fedhaan ta'ee malee ofii jiraachuudhaa fi akkaawwatti ijoollee dabarsanii kennuun kuni dhiibbaa guddaa qaba. Sabarrattis dhiibbaa qaba, ollaarrattis dhiibbaa qaba, xiinsammuurrattis dhiibbaa qaba, jireenyumarrattis dhiibbaa qaba, ijoolleerrattis dhiibbaa qaba. Tole, mee amma rakkoon kun egaa bal'aadha wantichi. Dhimmi kun akkasuma ta'aa yeroon isaa daddabalaa jaluma jalaan immoo baay'achaadha kan dhufe. Maaf isa kaleessarraa namni baratee har'a fooyya'uu dadhabee fallisaa immoo maal ta'uu danda'a? Gaa'ilaaf ulfina qabaachuudha. Gaa'illi ofitti mudoon qabu gaa'illi. Jireenya keenyatti gaa'ilatti mudoo ta'a malee hanqina ta'uu danda'a malee. Kanaaf gaa'illi mudoo akka hin qabne baranii danda'anii rakkinoota isaan qunnamu hunduma keessattuu danda'anii wal danda'anii obsa qabaatanii jaalala horatanii haa ta'u ka situ jedhe maalire situ jedhe ka jedhanii waliif dabarsanii jiraachuu gaa'ilatti jiraachuu. Lammaffaan yeroodhuma hunduma relationship isa jennu walitti dhufeenya isaanii maatiin cimsachuudha. Haati manaatiif abbaa manaa yoo relationship isaanii yookaan isa Ingiliffaan relationship jennu yookaan isa Oromiffaan walitti dhufeenya walitti maxxanuu qilleensa seensisuu dhiisanii walitti maxxanuu kana cimsachuudha lammaffaan. Inni sadaffaan waliitti uf kennu self commitment. Haati manaa abbaa manaatiif abbaan manaa haadha manaa isaatiif uf kennu uf qusachuu duun taane uf dhossuu duun taane uf sobuu duun taane walii ofiitii fi iftoomina walii qabaatanii ulfina walii qabaatanii jaalala walii qabaatanii obsa walii qabaatanii ofiitii uf kennu. An haadha manaa kooti haati manaa koo anaaf ani waggaa 23 jiraadheera. Waggaa 23 kana yoo jiraannu hin gufanne jechuu keenya miti. Hin gufanne jechuu keenya. Bara dargaggummaa keenyaa gufanne irraa har'as inuma gufanne. Garuu qooyi hin argattaa qooyi jennee baanee walitti gallee hin beeknu. Ani kan isheeti ishiin kiyya. Fira irraa baanee fira walii taaneerra. Kanaafuu sadaffaan self commitment. An of dabarsee ishiin immoo anaaf. Arfaffaan immoo durattis jedhee jira wal wajjiin yaada tokkoon wal wajjiin karoora tokkoon wal wajjiin qaama tokkoon jiraachuu. Companionship jedhama Ingiliffatti. Abroonnata afaan Amaariffaatti. Waan tokko dhiisanii odeessituu dhiisanii hanqina dhiisanii salphina dhiisanii haa ta'u jedhanii wal wajjiin arfaffaan. Yoo sanii ijoolleen isaanii akka handaaqqoon caacutii ishii koola jalatti qabattee ifattee guddifattu sanii ijoolleen isaanii huduun nyaatiin guddattiif. Fuulli ishii hin ifa. Ijoollee hiyyeessaa argitee beektaa fuulli ishii fufurdaadha ijoolleen hiyyeessaa. Wal danda'anii jiraatu. Warra qabeenyaati kan rakkate. Arfaffaanii isa kana
companionship wal wajjin ani si'iif ati anaaf jedhanii wal wajjin arfaffaan isa. Shanaffaan immoo jaalalloo walii ta'u isa Ingiliffaan intimeesii jennu jechuun jaalalloo walii ta'u yaa koodee koo yaa jaalalloo too yaa magaala too yaa qalloo too yaa bareedduu too waliin jedhanii wal jajatanii dhugaa uduunsi argachuu baadhanii dhugaa uduunsi argachuu baadhanii jedhanii gammadanii akkasitti jiraachuudha malee ishiin mudoo hin qabne hin jirtu inni mudoo hin qabne lafa kana hin jiru. Inni dadhabina hin qabne lafa kana hin jiru ishiin dadhabina hin qabne lafa kana hin jiru. Namni guutuun lafa kana hin jiru waaqayyo qofaadha guutuun malee namni lafa kanatti hundumti isaatu hanqina uffata ofii qaba. Kanaafuu yaa giiftii koo yaa jaalalloo koo inni jedhuuni yaa gooftaa koo yaa hiriyyaa koo itti ishiinis dukkanni duratti fuuldura isaaniitti bada. Kanaaf waliif jaalalloo ta'uudha shanaffaan. Ja'affaan immoo waliif amanamuu wal amanuu. Yoo sanii hanqina kam keessattuu jiraachuu danda'u. Torbaffaan immoo wal gargaaru. Natu caala situ caalaa oduu hin taane natu beeka situ beekaa oduu hin taane wal gargaaru. Torbaffaan walii galuu danda'u. Isa duratti miscommunication jedhe walii galuu danda'u. Waan an haasa'u waan ishiin haasoftu waan inni haasa'u waan inni isiin jettu waan inni jedhu walii galuu danda'u. Walii galan alaa galan. Jireenyi maatii akkasi. Torbaffaan isaa walii galuu danda'u. Saddeettaffaan immoo walitti bu'iinsi uumamuu danda'a taa'anii mari'achuu. Conflict management. Haati manaatiif abbaan manaa wanti isaa walitti bu'aniin baay'eedha. Siree walitti buusaa, jireenyi walitti buusaa, ollaa walitti buusaa, ijoollee walitti buuftii, fedha miiraatiin walitti bu'uu danda'u. Baay'eedha wanti walitti nama hin buufne. Garuu maali inni maali? Maal taati ati? Jedhanii taa'anii rakkinoota isaanii akka rakkinni uumame hubatanii dhiifama giiftii koo dhiifama. Ani mee akkasitti nu banne waliin jedhanii dhiifama walii godhanii jaalalaan kaanii wal dhungatanii wal hammatanii dhiisibbo jireenya boru jiraannutu caalaa jedhanii gammadanii rakkina isaanii injifatanii jiraachuudha. Saddeettaffaan isa. Salphisuudha jechuudha waan hunda. Waan girgiri isaan godhu kana injifachuu. Waan girgiri isaan godhu kana injifachuu. Salgaffaan immoo tokkoof jiraachuu. Wal miidhuu utuu hin taane non violence isa jennu jechuudha. Maaliifuu yoo nan jedhu sammuu miidha. Simmoo yoo nan jettu ishiin sammuu. Maaliifuu yoo nan jedhu hirrifatti sammuu miidha. Hin qaanofti uf jibbiti. Kanaafuu non violence. Tokko miidhuu jechaan wal miidhuu hin danda'u. Qaamaan qofa miti jechaan wal miidhuu ilaalchaan wal miidhuu wal geerra'u innumti kunu vaayolensiidha. Kanaafuu tokkoof jiraachuudha malee ani ishii miidhuudhaaf ishiin na miidhuudhaaf carraaquu hin qaban. Kanaafuu inni dhuma yeroo dhuma hunda dadhabbii an dadhabbiin qaba hanqina hin qaba giiftii koo natti mufatin anis hin jaaladha jettee haati manaatis abbaan manaatis walitti siqanii mari'atanii isa boruu isa har'aa isa kaleessa isa iftaan dhufu inni har'aa boruuf galaa isaanii ta'e sinqii isaanii ta'e boru laalaa jiraachuu qabu. Yoo kana ta'e jireenya gaarii jiraatu. Uduu hin morkatin, ollaa uduu hin laalin, akka ibaluuttan jiraadha uduu hin jenne, irra deebii akka hin taane, akkas uduu hin taane maal godhuu qabna jedhanii taa'anii laallatanii of fuuldura. Tarkaanfachuutu jireenya isaanii jireenya ho'aa, jireenya gammadaa, jireenya namni itti gammadu, ollaan itti gammadu, firri itti gammadu, sabni itti gammadu. Ta'anii jiraachuu danda'u fallisaa kanuma. Tole daawwattoota keenya turtiin Dooktarii Goofaree Addishoo waliin taasisne ogeessa saayikooloojii waliin kana fakkaata. Isaaniin guddaan isaan galateeffadha. Maatii tokkummaadhaan ijaarame sana diiguurraa of eeggachuun waliif yaaduu wal dhaggeeffachuu
waliif tumsuuni wal gargaaranii fuula dura ofii ilaalaa tarkaanfachuun barbaachisaa akka ta'edha kan nu gorsaa turanii isaaniin guddaa galateeffadheera golli maatii keenya har'aa kana fakkaata. Torban immoo maatii birootii walitti deebinaa ani Muluu Asaffaan ture ogeessi kaameeraa immoo Biraanuu Dajanina waliin turtii taasiseera turtii keessaniif ulfaadhaa galatoomaa Dooktar Galatoomaa ulfaadhaa jedheera kanumaan xumurreerra torba walitti deebina nagaa ta'a.